Obboleen kiyya garaaniin du'aa isinii godhaa, garaan aamiin jaa isinis. Bismillah wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa balaa samiitii fi dadachiitis rabbi isinirraa haa qabu. Balaa samiitii fi dadachiitis rabbi isinirraa qabu. Tada samii isiniif buutuu fi tadachii keessaa isiniif baatus rabbi isinirraa qabu. Balaa dachii irra deemtullee rabbi isinirraa qabu. Tadachii irra jirtu. Balaa dachii irra ta namaa, ta jinnii, ta bineensotaa, ta waa hunda rabbi isinirraa qabu. Du'a akka malee rabbi isinirraa qabu. Du'a akka malee rabbi isinirraa qabu. Hamtuu rabbi isinirraa qabu. Hamtuu lubbuu teessanii rabbi isinirraa qabu. Hamtuu sheexaanaa rabbi isinirraa qabu. Hamtuu namaa ta jinnii, ta nafsiyyaa hamtuu hundaa rabbi nurraa qabu. Balaan isin hin arkin, khayriin isin hin dabrin. Bakka deemtanitti nama khayrii qabu. Rabbiin nama khayrii qabu isinitti haa qabu. Nama balaan deemu rabbi isinirraa haa qabu. Nama balaa nama khayrii isin hin qabne dhiiraas ta'e dubartiis ta'e rabbi isinirraa haa qabu. Dubartii khayrii isin hin qabne dhiira khayrii isin hin qabne rabbi isinirraa haa qabu. Nama gartee iimaan qalalaw rabbi sirraa haa qabu. Nama gartee iimaana qabu. Ka rabbi sodaatu. Nama rabbi sodaatu fi ka rabbi sodaatu rabbi walitti haa fidu. Bultii yoo taates isii rabbi sodaattu ta iimaana qabdu. Isa rabbi sodaatu ka iimaana qabu rabbi walitti haa fidu. Warra bultii ijaartanii jirtan abbaa mana keetii rabbiin saaliha si haa godhu. Rabbi siif haa qajeelchu. Haadha mana teetii rabbi siif haa qajeelchu. Saaliha ta waa amanfattu. Ta kabajaa qabdu. Ta hayaa qabdu rabbi siif haa godhu. Abbaa mana keetii ka iyya sirra hin qaarsine rabbi haa godhu. Haadha mana keetii ta iyya sirra hin qaarsine rabbi siif haa godhu. Warri ganaa bultiin jaarinii immoo hawwii bultiidhaa qabdan rabbiin ammatti bultii islaamaa bareedduu ta nyamnyamii hin qabne, ta hiraar hin qabne, ta hamtuun keessa hin jirre, ta jaalala malee jibbansi keessa hin jirre rabbi isin haa jaarsisu. Bultii jaalala qofa qabdu rabbi isin haa jaarsisu. Nama haasida miqqanyaa kanamuma nama eebbeessu haamtuu nama yaadu rabbi isinirraa qabu. Dhukkubsataa rabbi haa fayyisu. Dhukkubsataa rabbi haa fayyisu. Nama islaama dhukkubsataa hunda rabbi nuuf haa fayyisu. Hiyyummaa jalaa rabbi isin haa baasu. Hiyyummaa jalaa rabbi isin haa baasu. Wallaala jalaa rabbi isin haa baasu. Gabrummaa jalaa rabbi isin haa baasu. Biyya teenya rabbi biyya nagayaa nuuf haa godhu. Biyya teenya rabbiin biyya nagayaa rabbi nuuf haa godhu. Umriillee umrii barakaa rabbi nuuf haa kennu. Biyyallee biyya quufaa ta gammachuu qabdu, ta riskii qabdu, ta diin toohinni keessaa lalisu, ta waa hundaa rabbi nuu haa godhu. Aboo mana ati jirtutti, karaa ati deemtutti, bakka ati deemtu hunda rabbi si haa gammachiisu. Isin hundaa rabbi isin haa gammachiisu. Hamaa fi hamtuu rabbi isinirraa qabu. Hamaa fi hamtuu rabbi isinirraa qabu.